Ani gartee abdi fuusisuu arraas boruus if duuban deebi'u horii kiyya baaseetiin fuusisa horii kiyya. Horii kiyya baasee. Anilleen isa heerumuudhaaf kaayyoo gurguddoon qabaani isiin kana goote jee ani. Najjaash tumichi dheengaddaa booskiin duniyaa kursiin sirra cibse san sii hanqatteeti arra ol deebitee iji akka dhiiraatti. Kursii isin na dhoytee fi isii san achitti dhalaa bakka isiin daliitu sanitti hoteela maal daliitti himi hoteeluma isii sanuu kaleen arkeeni osoon shaararra deemuu karaa guddara deemuu achitti dhalaa dheeytee caccafaytee isii dheertuu san hunda caccabsitee kursii isii san jala naytu akka daaraa gootu meeqaan qopheeyseef. Arra booda firraa hin dhaha. Dhala je'eetiin dhiisee amma booda dhalummaan beeku firraa hin dhaha jettee haasoytaa? Amma ganaa qaaniin san hin jirtu an amma isii akka dhiiratti hin dhaha hoggaan argu. Duniyaa moo akka dhiiratti hin dhaha hanganaa firraa. Yoo san diddees dhalaan irraa dalaga dhalaan meeqaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaadha Birraa Oro TV yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu kan waaqeffataadhaa kan muslimaa kan kiristaanaa bakkuma jirtanitti salaamtanni onneerraa buqqee barree isin bira haa ga'u isiniin jenna. Najjaashiin kunoo akkumatti fufe jira jechuun fincila. Humna diddaa gabrummaadhaa akkuma itti fufe jira. Hogguu nama harka seene akkasi waywaachaa, hogguu amma nama harkaa bahe asii dhaadataa jechuun amma taa'ee akka nama abdi fuusuutti yaa aboo taa'i. Taa'i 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 taa'ii sin didin maali akka hafuurarra si jettuu deemta amma. Eenyu wajji tume duniyaa si tume duniyaan kursiin hunda mataa si caccabe adeero maal barbaadda si achi kobaasis tumtee bar nama sitti finne namni ati akka fiilma si qaban malee tiyyaa bar boskii si tume inumaa irra deebitee irra booda akka dhiiraatti hin daa'uu dhalaadhe jeetiin dhiise firraa si dhorke wallaahi. Hayyee moo taa'i siin jenne amma dura taa'i jennee si kabajne ammaas taa'uma siin jennaati. Ammaas miciyoo hojii ol baatee miciyuma tan ajjeessu deemta malee ati waan biraatiif hin deemtu. Adeera kiyya taa'i taa'i mallee si kadhannaa. Dubbiin teetu malan wallaalchifte maali hoflaan dhuftee. Taayitaan qabdu taa'i si jeefti miciyooni. Maaliif asirratti ol baatee miidiyaa irratti arraan booda ol baatee laaltee viidiyoo isii miidiyaa arraan booda waa'ee kiyyaa haasa'e jette ol baatee wallimma duniyaan akkana goote poolisa na fidde araba na bittee na tumsisiifte akkasittiin humnaan harkaan facaasee bee maal harkaan facaatee baate humna tamiin baate naa himee kadhattee baate aakhira aakhira arra booda. Amma deem. آخر مرة أيوة آخر مرة آخر مرة لا لا آخر مرة ما في آخر مرة ما في. Arra booda wahuma keesseen arra booda abdiin fuusan jiru waywaattee moboo waywaattee maal deebitee asii miidiyaa irra baatee nu hiitaa nu dhiise kaafoo du'uuf deemtaa nama argatte. Duniyaan si nyaatte adeera keenya si nyaatte ammallee sumaanis jaalle sin dhiisu. Duniyaan afaan sin kaatin adeeroo naqaan siin. Kabala takkaa lafa soqqitte sadii achi maal barbaadda? Ani irra booda dhala je'een kabajuu firraa hin dhawa. Kalee maal dha'e? Hogguu akkasitti kunis si goosan maal ganaa ganaatti hin deebi'u duniyaa ganaatti hin deebi'u khalaas aakhir aakhir jettee wayinni wayi waattu san maali? Ammoo inni asirra baatee miciima barbaaddee diddee arra booda fuusisuu fi dhaha abdiis ni fuudha arra booda waan tokko sodaadhu kanuma kalee si gara sinimmi kabiraa jira mee natti hima deera kiyya kanuma kalee akkasi waywaatee waywaatee ilmaan kiyya irraa kutee ilmaan kiyya irraa kutee duniyaa na lajjeese lajjeesu deemta yaa booda irraa qaba lajjeesu deemte jettee waywaatu san kami. Gara sitti gara. Gara. Gara sitti bro. Gara qaba. Gara qaba. Ati maali gara gara. Amma deebitee asirra baatee viidiyoo fiddee ati ilmuma namaati jeesisuu deemta malee yaa Najjaash. Eeti kasi dheefa fiidee bahu eeti kasi dheefa fiidee baata miciyoo namaa ajjeesin. Aboo taa'ee dhabadhu ammallee taa'uma siin jenna. Saboo maa dhiiref goota. Kaleessumaa miika akkasitti boosan oguu oolatan. Bara abbaan fedhe tumsuuf ilmi namaa ilmi dhiiraa tokko takkallee taphurraa lafa. Ganaa ittiin deemu jee harka kana qabee takka lafa darban. Maqaa dhiiraatu laa keettiti. Kan ofirraa dhorku deemtu maati ol baatee miidiyatti viidiyootti waraabdu. Duniyaa irratti. Aboo duniyaan maal kalee si cafayxii mititi. Amma faa hafuurra si jette. Sanii shukuu jira amma. Hafuurra si jette. Obboleessi kiyya dhaabbu seeri baatee du'uuf deemta. Boo jaartii teetiif ilmaan irraa kutuu feetaa. Maaluma amma eega isii harkaa Rabbi si baase ol baatee asii akka dhiiraatti phiphiphiphiphiphaphaphaphiphiphip nu jettaa dhiira kiyya. Nu dhiisa kaa maali dirqiidhaan as nu oofini. Dhiiga miciyyoo haaree biyya hin beekne. Miciyyoo dhiiboo amma dhuftana ajjeesisuu deemta obboleessa kiyya miciyyoon afaan biyyaan beektu jaalalti jaamsitee jirtana. Tana jaalalaatutu jaamseera. Miciyyuma ajjeesin kaa obboleessa maali. Jee abdirraa illee muratu miti arras boru san abdirraa hin muradhu naguma if dararte arabaa miti osoo waan fedhe bitte an nameef dubarraa deebi'u miti akkaan onnadhee ittiin sharafu na godhu jirti an abdi hin dhiisuun arras borus ta'e Maali biddeen namaa keessaa utaa ta'a. Jaarsaa jaartii dur maaltu si dhaqe bee. Dheengadda tumamte amma hafuurra na haajjatanii deemtu amma maali wanni biraa. Boo ati kun immoo ka ajaa'ibaati. Gizee miidiyaa irraa haasoftu waan biraa hogguu nama harka seente hoywaachiinsi kee dachi laaqaa hoywaachiinsi kee nama rifachiisaa hoo. Dhugumaan warri yaa obboleeyyan yaa duniyaa hin ajjeesin yaa obboleeyyan hin ajjeesin ganaa ittiin deemu ganaa shuqula keensee ganaa bikkumaatti dhaabbattee ol dhaabbadhu ati rabbii kiyya jettee waywaattee baate harkaa. Amma deebisee akka nama humna harkametti uummatni san facaasee harkaa ba'ee akkasi fiigee kanan bira sanii na qaban nama na bitte maal nama si bitte Obaasii qulqulluu si goote garree kursii hunda mata si daayite maal achi maal barbaadde asiin booda haan ajjeeftuuf deemtama obboleessi kiyya mee maali naa himi duniyaan maraattuudha sii mana jira dheexee jaartii teetiif ilmoo tee kokkee qabin antanaa shakku jira deero adodhu ta'i booda maaliin nama fiddeetiti na dhabdee jaartii tiyya bira tumtee jechuu deemtu maan bira deemtan ta'e ati jaartuma tiyya tumsiisuu deemta malee hin jirtu inni biraa sa ammaa sinumaa dhalaa kumaan na bira jira dhalaan tumsiisa fiifirraa dhorka kaa dhalaa tan tumsiifta. Dhalaan dheeyxee sultan mee naa himi. Ifiifirraa dhorki. Siifii isii wali jiraami ifiifirraa dhorki malee dhalaan tumsiiftus hin jiru. Dhiiratti namni maal godhu hin jiru jettee dhiiratti utaaltiimi kunoo dhalaa ta biraatiin itti geessaa isii. Ta biraa ta isii cafayxee likki likki itti himtu. Arranumaa eeysa geeyseeti isiin ummata Araboota Miciima miskiina sanii nafti way miskiina miskiintitti abdi alalaku haqaan sii mani abdi alalaku heerumni ati heerumtuus hin jirtu gaaza isin rafil duniyaan maaluma asirra nu oofaa oolan aboo har'a niin kofle Najjaashi viidiyoo ta'e ilaaleeti dachii tan irra deeme tanaa naa bikka dalagaa jiru ilaalee dachii irraan deddeeme niin galaa fi dhaafu jee maaliif nu dhiibde adira kiyya Akkasi waywaatu san kami ka ati arra firraa dhorku deemtu duniyaan irraa ati firraa dhorku deemtu miciyyoo miskiinaa kana abdiin naquu deemtu tami. Takalee sanni irraanfatte. Booskii kaleessi iyyaan ni irraafatte adeera kiyya. Dhaaphu kaa taayitaan qabdu ammaas fiiguu deemta. Kadhattee harkaa baate malee fiigdee illee hin baane beekadhu. Kadhattee moo namni kheeruma kheeraati isin horju ganaatti hin deebi'u. Obboleettii tiyya nyaatee naa si waade naa sitti halate na dhiise arrumaan tana. Waywaachuun dillisa yaa obboleessoo. Dhiirarra waan hin fakkaanne bara. Waywaattee baate. Tamaam. Waywaattee baate arra wallee ol deebitee asirratti. Yooniin ani fuusinne kalee bar nama na bittee araba na bittee askar na bittee hordoftoota kiyya gartanii maali hordoftoonni harka kaaya akka waywaattu si harkanii kami ka harkan kabira akka ati waywaattee kana shaattu si harkan wayna dhiisii asbii ajjeesiti jettu si harkan malee kabiraa kami si harkan naa himee aboo najjaash taa'i duraan siin jedhe aboo najjaash bakka tana keessaa dhaabbu. Obboleessa kiyya dubbii tee tun ajaa'iba nutti ajaa'iba nutti fidde. Dhaaphoo dhaaphoo siin jenna ammallee sumatti himna. Dhiyoo tanaa subhaanallah ammaa subhaanallah dhaaphoo humna teetii ol hin dhiitatanii fitti hin barbaadisin duniyaa. Ammaas mana sii dheey si dhabduus ilmoo teetii fi jaartii teetii dhumatte dhaaphu irraa. Maaluma rabbi si godhe boo adeeroo saboo maali dhiirti kanaa. Yaa miciyyoo an wayiin sii dhaama dhageefadhu. Maaltu narra sirbeen jiin duniyaan dhuftee sirran sirbini didii. Iyyi adabadhuu taa'i. Niin jechaa jira. Garuu immoo tee an eega kun hundi ka sirra raawwatmu tee an if bira niin jira anaa fi Abdiin walii gallee jirra duraa walirraa fixannee anaa fi inni bas wali dhufu waa xiqqishumaan nu hafe eega kun hundi ka dhufu tee an if biraan jiraani garuu ati karaa keetiin galatoomi. Si fuudhullee gaazee sirratti nama si jalaa hafuu miti. Nama hanga duutee dhabamutti si jalaa hafuu miti. Naaf beekaa duniyaadhaa jalaa dhaabbu obboleettii yammaa tana. Namni si qabatu hin jiru fira hin qabdu as keessaa firri kee najjaashiin isaa ka si wajji xaat jiru asirraa xaaxxeen fira hin qabdu naa himee ati intala Oromooti sii rifannaati firri kee nutuma dhaaphu booda mushtee booda mushtee faana gargaaraa hin dandeenyuti dhaaphu nama akka keetiin gargaara nama rakkinni biraa irra bu'e malee nama waan namaa hatuudhaa deemee cafaqamee akka malee ta'u hin gargaaru abadan. Tana cirii gati Oromoon na cinaa dhaabbata an abadan nama si gargaaruu deemuu niin dhorka gaafa ati waa taate. Niin dhorka dura beeyin tun haqa namaatiin deemteeti tumiinsi kun haqa haqa isii hirkatteeti aboo dachaa malee hin jiran sii himeen. Sii galtee obboleetii? Eenyumaan kee biiftuudha yaa niita biiftuu biiftuu adabadhu taa'i biiftuu adabadhu taa'i dhufeellee siin gorsa inshaallah dhufeellee asirraa ni yuutiti tamaam dhufeetiin dhugaa jirtu san sii himee iji akka sheenaan natti namneef hin jaa nama kiyya oromoodhaa mi dhufeetiin yaa obboleetii tiyya miciyoo tanarraa dhaabbuu siin jaa sittiin dhufaa dhufeetiin dhugumaan si gorsaan. Dhaaphu bikka hin fakkaanne hin deddeemin namarra jetti duniyaan sirna jirin cirriq sin godhin namni sodaadhu irraa hin dhorka waan jettu cirriq si gootii dhaaphu yaa najjaash yaa najjaash adeera kiyya ammallee isa kadhannaan dhaaphu dhaaphu wanni maal jettu kun sin baaftu. Cirriq ta'uu deemta cirriq cirriqqaa nama harka cirriq ta'uu deemta ati adabadhu taa'i. Maal karra sirkatteemi mana sii dhufte adeera kiyya karra sirkatteemi gaafsan sii deemuu naa isii dura nasii bikka dalagaa isiitti rabbii si baasee sirkatteemi arra mana sii dhufte mana sii dhufte iji sii fi waan jettaa isinirra hin deemin teetu nama fidattee Isinirra hin deemin. Dhaaphu siin jenna ammallee dhaaphu sumarraa rifanna gaa. Si gorsuun dhiifnu asirra baanee nuti si maaliif nama dhiiraa fi dhalaa waliin fatu jeerraa jaariin araba afaan arabaatti nama dhiiraa fi dhalaa waliin barbaadu jeerraa jaariin san ta'u jirtaa waliin gartu jaarsa namaatiis fuuteeti. Iji dhalaa waa dhabdee oolitu dhalaa dhiira shabaabiif jibbiteetuma jaarsa namaa nama ilaa baasuu feetu tana wajji waan ni taata. Dhaabboo kaadeera kiyya maal barbaachisa godhe yoo dhaabboo siin qasaa. Dhaab ifii jii na dhugi jee jaan dhadhaan ifii jii dhugi nuti si kadhanna ifii jii iti nu dhagaye maas an ammallee dhiisu ifii jii iti nu dhagaye Najjaash adeero. Duniyaa mana hafuurra sin taa'iniiti maal dheengadda si xiqqeessite, amma mana dhuftee sin tolchitiniiti sin tolchiniiti, osoo dhuftee sin tolchine qalladhu waan tana keessaa beeyi mana dhaqiiti tiifillee waraabin naa siin jedhe. Duniyaa teenya naa si balleessii miilarra kufi yoo boo'uu feete bichaa arrafi waraabdeemi. Akkaan irra si godhe san garteemi san daraniin si godhu ta'a. San daraniin si godhu ta'a. Ol bahiitii daqiiqaa takkaaf viidiyoo duniyaadhaaf mari. Ol bahiitii miciyoo sanii wajji haasayiitii Abdi biraan si geeysa. Itti dawwalteef kaa. Sumaa itti dawwaleefii bar. Si itti dawwaleef. Niin jaaladha. Abdiif lubbuun baasaaf yoo amma keeysan na fuudhu baate. Haay. Wayi miskiina jee Sheekh Amiin Ibrootu. Yaa miskiintittii tiyya. Osoo namni si dhageenye tamaam niis hin waraabin niis ol baatee hin marin tamaam dhaqiitiitii duniyaa miiluma isiirra kufi naa si belleesse duniyaa anaa si belleesse anaatu tutuu kaxaa si seene ganaa itti hin deebi'u ganaa itti hin deebi'u arruma na baasi nan qaanyessin mana dhuftee ilmaan kiyyaaf hin dandamarin jiiti firraa kadhu halkaniin siin jedhu. Osoo oli hin baafne dhokatatti keessaan fixadhu dubbii tana ganaa ol hin bahinaa siin jee. Maaluma rabbi si godhe obboleessa kiyya si kadhanna ammaas ol baanaan ammaas duba sirraan oolamtu tasan daranii si bu'aa jaatu jira dhaaphu kaaboo. Booda duniyaatutu Najjaash galaafatee hin dandeenyu dhaabu kaa maqaa keetii miti. Duniyaatutu Najjaash galaafatee intala dhalaa galaafatee san hin dandeenyu ofirraa dhaabu. Osoo san sirra hin geenye qalladhu dubbii tana keessaa bu'i gartaamii manguddoo sanaa nambisinii hanguma akkana jetteefu dhaqii irra kufi irra kufi yaa duniyaa naa si belleesse asii lakkaasin naaf ol hin bahin natti hin dhufin mana kiyya jiif irraa kadhu. Antaniin sii dhaamu tana ta obbolooyyummaadhaa aboo mucaa. Dubbiin teetu larra koblaa arra maalii kobli arra akiratti koblaa olee. Asrii tala harkatiin irra oole koblaa osoo asirratti hin bahin. Tamaam. Miskiina. Miskiina calsiin godhin diyyaanii keessaa bee waan isin keessa jirtan siin jee. Yaa dubroo, dubroo isiniis waan hin taanetti seenaa itti irraa dhaabbadhaa, anan ballee isinuman kadha. Akka Najjaash jala yaatanii if hin dammarinaa. Obboleettii tiyya, biiftuudhaa maqaan kee dhaaphu. Mucaa kana tooranni jiru dhaabbatin. Dhaqii atis nama ergadhuutii duniyaa irra kufi. Jaarsa keen seeneetitii dhiifamaa jiititii miilarra kufiitii. Akkasitti siif araarratti miciyyoon duniyaa baay'attu dhaqee beekta yogguu artee santu dheeyxee irra kufraanis kasii deemuu kaa waan kanarra yaadde sirraa dhorkiti. Nama sii deemuu dhaqiititi firraa irra kufinaa siin jee dhaqiititi yaa duniyaa teenya naa si balleesse yaa mootii tiyya ganaatti hin deebi'u jiititi irra kufiititi dubbii tana firraa dhaamsi malee dubbiin teetun oowwite. Arraba ela sit kaatin duniyaan haqaan siin obboleetii. Takkanaati arraa tana koflaatiin ole hordoftoota dubbii Najjaash jiru tana dhagee dubbii Najjaash arra nuu maratan dhageetiin koflaa ole irra hangaasrii tana dhageetiin koflaa ole. Ta dheengaddaa sanni irraafate itti xiqqaatteetiiti amma hafuura irraa hajjattu dhiisa. Takkanaati hordoftoota kiyya hanga viidiyoo biraa qabannee walitti dachaanutti nageen nu jiraadhaan isiniin ja'a. Onnee irraan isin jaaladha. Salaamtanni kiyya onnee irraa buqqa'ee bakkuma jirtanitti isin haa gahu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Naa jiraadha nagayatti. Bye.